Yeroo hedduu dhamaatee jirta. Laga hedduu ceetee, gaara hedduus baatee, biyya jijjiirrattee, waa hedduus dalayde, qabsoo jireenyatiin wal qabdee yeroo hedduu injifatamtee jirta. Yeroo hedduudha booche, yeroo hedduudha gaddite. Arrabaa fi jecha namaa dandeessee as geesse. Garuu ammallee humna kana hunda ittiin injifattu guddaadha qabda. Waan yaaltee dhabde muraasa qofa laalin, abdii haaraya horadhu, guyyarraa dhaladhu. Rakkoon tee hanga fedhe guddoo haa taatu, ati garuu Rabbii rakkina hundarra guddaa san akka qabdu hin irraanfatin. Killeen cabxu malee lukkuun hin dhalattuu beeki. Abshiir, aduun akka dhiitetti hin haftu. Sanyiin midhaanitis akka facaafamtetti hin haftu. Garuu bishaan obaasuu hin irraanfatin. Of hin tuffatin, arra booda hin booyin. Jabaadhu.